Alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Anfaal Jamaal, akkam nagaa fayyaa gaarii jirtanii? Nagumaa nagaa keessanii? Kan nyaatan dhadhaadhaa, baga nagaa taatanii, baga nagaa jiraattanii. Unkaan ka salaam ka danaa ka'uunaachuu. Arsii tiyya, Arsii tiyya, Arsii tiyyaa kennee lubbuu tiyya, yaa saba koo akkanarraan olle gaafa rakkoo jedhe Umar Suleeman. Akkasanii Arsii tiyya argitanii, Arsii tiyya laala akkamii akka namatti tolan argitanii. Akkasanii akkasanii obboleewwan kiyyaa kabajamoo fi jaalatamoo hordoftoota kiyya, akkam nagaa fayyaa gaarii jirtanii? Naguma nagaa keessanii, baga nagaa taatanii. Argitanii, ummata Arsii, ummata jaalalaa, ummata kabajaa, akka akka bareedanitti manguddolleeni haadholilleeni hundumti isaaniitu akkas isiniin jedha. Nagaa keessanii, fayyaadha? Kan nyaattan dhadhaadha, baga nagaa taatanii, baga nagaa jiraattanii isiniin jechaa. Yeroo akkanatti, fakkeenyaaf yeroo sagantaan akkana jiraatu kana, baazaarii homaa homa yoo jiraatu, yeroo baay'ee jechaadha, yeroo baay'ee ummatuma gugurdaa kana, haadhotii ta'anii ka abbootii ta'anii gugurduma kanatu sirbaa. Yoo isaan sirban kolfina qaba. Dammoo sirriitti danda'an, akka kennaa miti. Ummanni gugurdaan kun kagalee fi muudiin isaanii kagalee fi jechaadha. Akkasii baay'ee namatti tolanii, baay'ee danda'anii. Kanarraa ka'aaf immoo akka aadaa Arsiitti taphatan jecha. Amma fakkeenyaaf yeroo naannoo naannootti garagara, amma yeroo biyya hundattuu yoo deemtan, Gataa Jaafar, biyya hunda yoo deemtanii naannoo naannootti gargara jecha aadaan. Nu biratti amma fakkeenyaaf horroo jedhanii, yeroo cidhaa horrootu taphatama. Yeroo warri fuudhullee, warri intalallee, warri heerumsiisullee, wanti ammoo yeroo akka ammaadhaa kan akkanumatti baqa baazaadii waan adda addaa jiraate jedhanii, akkuma amma nu taphatan kanatti namni sirbullee yoo jiraate jiraatu baates, haadhotiin irra caalaa ka muuziqaa sanirra ka ofii isaaniitii akkanatti sirban ni fedhan, ni jaalatanis, ni fedhanii jechaadha. Baay'ee namatti tolanii, yaani natti tolaniiru, kalas natti tolanii jiru, natti tolanii jiru isiniin jedha. Wallaahi ilaalee manguddoo gurguddaa tokko har'a si har'a wanti wayii ilaalee, eenyu maqaan isaa, mucaa haaraa sirba baase kana, Ibroo Ibsaanoo, Ibsaa Ibroo maadiri, lamaan keessaa tokko. Mucicha sanii manguddoodha, baay'ee nama guddoodha. Viidiyoo sana osoo gadi hin buufatin na jala kutte. Nama guddoodha bar, nama guddoodha, haadhoti, haadhoodha, haadha yani haadhallee ka dulloomte. Innaa inni sirbaa akkasitti deema, maayikii qabatee jala deemtee, uffata aadaa Arsii uffatte, sirriitti irraa bareede immoo sirbiti. Antee ani wallahi ilaalee, ani nama gana guddatu kun akkamitti sirba? Ani akka itti guddadhetti, maatii keessatti guddadhee fi akka naannoo keessa guddadhetti, fakkeenyaa fi nuu jecha nu akka maatii keenyatti qaanyiidha. Namni gurguddaan kun akkasitti dannasuu, akkasitti sirbuu nooriidha. Ijoolleen immoo haraama. An fakkeenyaaf ani maatii an keessatti guddadhe, abbaa kiyya haa ta'uu, maatii haadha kiyyaa, maatii abbaa kiyyaa, wanti akkanaa nu biratti haraama. Tokkoffaa daansilleen haraamaa, sirba dhageeffatuun haraamaa, sirba sirbuun haraama. Nu akkasitti guddanne. Ammaani wallaahi hojjechuu fi miti akka haraama hin jenne. Itoophiyaatti guyyaa tokko, guyyaa tokko sanuu firaadha deemee ijaan ilaalee, sanuu baadiyyatti, magaalaa osoo hin taane baadiyyaa deemee, warra sargii obboleessa abbaa kiyyaa, obboleessa abbaa kiyyaa moo obboleetti abbaa kiyyaa, mucayyoo obboleetti abbaa kiyyaa maadiri ijoolleedha arge. Kazaan oo isaan sirbanii, walitti sirbanii beetanii, dhiira fi dhalaan kun wal dura duuba dhaabanii, ani bakka habbii jedheeni, abboo yeroo baay'ee habbii jedheeni, mee ilaala akka isaan sirban jedhaan. Sirbanii yoo geessanii wanni jedhan waan ta'eef hangaruu hin teenne ilaalle. Baay'ee bakka ani na dabbaree, sagaleen bakka teeppileen sirriitti eeyyaa, sirbilleen jira ka Amaariffa kanatti naqaniitiin sirbanii. Oromiffa kana baay'ee hagas hundaa miti, maaliif akka ta'e naan galle, garuu Amaariffa kanaan sirbanii na dabbaree biraa deeme. Ammallee yeroo baay'ee Walloo kana jecha ijoollee Walloo kuni YouTube irratti yoo ilaalu jecha bakka daansima kana dalagaan isaanii daansii akka sirbatti danda'anitti daansii akkas osoo hin taane iskittaa wayinii akka iskittaa itti bu'anitti bismillaahi rahmaan rahiim ani hatta daa'imman xixiqqoonu indee ani garaa keessa baratanii ba'anii jedha. Amma immoo dhaloonni ammaa kun immoo nama wallaahi ani maaliin argee nama daa'ima daa'ima ofii daa'ima xiqqoo waggaa 3 waggaa 4 waggaa 5 sirbisiisuun arge sirbatti banee kun immoo sirrii miti wallaahi kun dogoggora guddaadha. Anamma Jaafarii kiyya kana takkaa takkaa biratti muuziqaa dhageeffadhe sin beeku takkaa banee hin beeku. Yoo ani xuurjanna irratti waan hin taane waan sirba qabu waan inni jedhu bane laa haraam jedhaan. Daa'imni irraa jijjiira. Amma daa'imni kun wallaahi of jajuu fi miti maashaallah tabaarakallah. Ana ashiida malee hin dhageeffatu. Ka Ingilizii sanillee yoo laalu kokomeelii tokko hin dhageeffata. Achirraa as deebinaan irra baay'ee yeroo dheeraa Qur'aana suuratul Baqaraa. Aantee barbaqaa meeshaa as keessa jiru hunda caccabsite suuratul Baqaraa dhageeffataa jechaadha. Innaa isin ijoollee keessan akka isaan sirbanii sirba baratanii kanuma caffaraa oolanii maaliif itti dhiissan indee kuni wallahi dogoggora guddaadha. Haalan haalan dogoggora guddaadha. Ilmaan keessanii sirbisiisuun ilmaan keessanii sirba dhageeffachiisuun kuni dogoggora an akka kiyyatti kuni dogoggora isiniin jedha warri ijoollee keessan sirba dhageessisanii. Macheem amantii kamiyyuu haa ta'u amantiin kamuu hin ayyamu sirba. Silaa musliima taane alhamdulillah sirbi haraama. Haraama irratti ijoollee keenya guddisuu qabna. Hoo warri amantii birallee ta'e waan amantii keessa hin hayyamne ijoolleen barsiisina. Wallahi ijoolleen barsiisina gaarii miti jechaadha. Gaarii miti kanaafiyyuu namni tokko sirba ijoollee yoo barsiisu kana aree dabbiraan baay'ee tokko nama dabbara wallahi. Ijoolleen keessanii maaliif waan gaarii irratti yoo musliima taate qur'aana irratti yoo immoo amantiin kee bira waan biraa ta'e waan amantiin kee ayyamu irratti malee waan baqa calliseetuma waan sirbaa waanuma kashlabbee waanuma adda addaa yoo ijoolleetti agarsiise immoo ijoolleen baqa sanuma laaltee guddatti iskaa duriyyee taatee jechaadha. Kanaafuu ati ilmaan kee maal barsiisuu qabda? Waan gaarii, waan khayrii, waan khayrii, waan gaarii moo waan kashlabbee moo sirbaa sirbaaf waan adda addaa? No, no, waan akkasii hin barsiisinaa ijoollee keessan, please. Ijoollee keessanii waan bareedaa barsiisaa, qur'aana barsiisaa akka qur'aana qara'aniif, hadiisa barsiisaa malee akkamitti namni ilmoo ofii sirba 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 sirbisiisa? Laa, kun dogoggora guddaa guddaa wallaahi. Akkas isiniin jedha nama ilmoo ilmoo tanarrallee bar ni gaafatamna. Ilmoo tanarrallee booda ni gaafatamna. Ilmoon tuni haadha fi abbaa kiyya akkana na guddise jettiimi booda. Kanaafuu isin immoo ilmoo teessan gara khayrii irratti gara gaarii irratti guddisa malee nama ilmoo ofii waan badaa barsiisu hin ta'inaa isiniin jedha inshaallah. Inni biraa mootu fakkeenyaaf jecha fakkeenyaaf ijoolleen daa'imni kun homa haadhaaf abbaan hojjetan hojjetti. Wallaahi laazim homa haadha fi abbaan hojjetan hojjetti ijoolleen. Waan ati hojjettu ilmoon ta'e ima hojjetti beeki. Gaarii hojjettee sharrii hojjettee waanuma feete hojjedhu. Waan ati hojjette kana ilmoon ta'e hojjetuun isiin oolu. Kanaafuu ati dirqama kee jaalattee osoo hin taane giddii kee ilmoo ta'e tana waan gaarii barsiisuu qabda. Waan khayrii qabu waan khayrii qabu barsiisuu qabda. Akkamitti ilmoo sirba barsiisan? Kun dogoggora wallaahi. Innaa inni biraa immoo ka afee innaantee waa isinitti hima qoy iccitii wayii isinitti hima. Namichi kiyya muudii narratti qabatti beeytanii yeroo hunda muudii narratti qabatti. Laaqana hojjedhu maaliidha jettee rafti isiin ka ofiiti. Ani immoo takka daa'imni nan raffisu lammata dalagaan isaanii nan raffisu. Anillee muudiitti qabadhe kaadha. Sa'aatii ani yoo kiyyaa irrafti waan raftu se'e wallaahi. Sa'a meeqatti ka'ee? Sa'a ashara nuusitti ka'ee kalaas erga ol ka'ee jedhee ani isaan gola kiyyaa gadi hin ba'u seetanii mee kushinaa waa meeqa xureessan jedhee kushinama waan xureessan laaluu deeme. Maaliif jennaan ganama salaata fajirii rafee yoo rafu meeshaa jiru hunda dhiqee rafe, firii takka ittiin hambisne, burcuqqoo takka ittiin hambisne, hunda isaatu dhiqee biraa rafe ani. Yoo ka'ummoo akka jiruun kushiinan meeshaa qofa kalas waan godhu hin qabu, silaa waan jedhullee hin qabu, dalagaa kiyya jedhee itti dhiisee yoo ani akkasas bahu gola namitti bana arge. Immoo ani gowwaa ta'uu kiyya gola mee maal godha gola namitti dura? Wallaahi aziim, achi deemee gola namitti dura yoo ani akkana achi ilaalu, namittiin eessa jirti? Gola isiiti baatee gola mucaa soofaa tokkotu jira. Soofaa mucaan kursii wayii fide ka sossootu tokko namaan yoo barbaade lukarra diriirfatta. Haaraa kursiin sun, haaraa akka inni itti fayyadamaa jirti. Arabni wuddiidha garuu baay'ee hanga silaa araba malee nama biraa bira hin geenne. Na kursii sanirra keette morma isii ka irra kaan addatti qabaa, yoo barbaade duyda addatti qabaa, ammallee ka massage godhu qabaa. Isarra teettee yaani rayyahaa jirti, hin rafneedha isiin. Ani immoo namitti waan rafte se'a. Kazaan tawarra xeeffachaa kazaan yoo ani deemee akkanuma gola mucaa akkana ol laale, yoo ani akkana ol laalu, daftee huccuu gadi saaqatte, luka diriirfattee taa'aa jirti. Mataa isii asii kursiiwwan ni qaba. Hantee akkanatti cifte, kursiiwwan ni qaba. Mataa isii sanachirra keettee na ciisaa jirti. Kalaas na waamte. Achi yoo akkana ilaalee bira taruu na waamte, "Kottu mee" naan jette. Achi wanni naan jette, "Mucayyoo yoo dhufte eegii" naan jette. "Eegii, balbala banii fi" naan jette. Ishii jedheen. Achi immoo maal naan jette? "Har'a laaqana dalaydaa?" naan jette. "Lakkii, hin dalaguu ani, har'a dalagaa baay'ee qabaa, guyyaa Wiixataa waan ta'eef mana guutuu qulqulleessa waan ta'eef hin dalaguu" jedheen. Achi maal naan jette? "Shunkurtii naa cirii, lukkuu naa dhiqii" naan jette. "Okay" jedheen. Kazaan biraa deemee ani dalagaa kiyya itti fufee, osoo akkasitti dalagu, osoo ani dalagaa geessee hatta qursii iyyuu nyaatiin kaatee dhuftee, osoo isiin hin dhufin anaa wallaahi shunkurtii maashinitti naqee, qullubbii adii hojii daakee geessee, yoo ani lukkuu dhiqee geessee itti leeyloonan uffisee tallaajaa kaawwe, dukachi hin jettu. "Indee, hagamittuu dhuftee?" jedheeni. "Bara alarmirra kaayee hin rafe malee hin rafne, hin dhagaa garuu alarmirra kaayee xiqqoo mugee" naan jette. "Aa" jedheen, "Rabbiin na baasee" jedheen. "Maal?" jennaan, "Ayyoo, dura mana kana hunda geessee, hojii kana hunda geessee dhiquu hedaa" jedheen. "Garuu shakkeetiin ruuza duratti dhiqee jiisafi" jedheen. Akkasitti muudii itti qabadhe. Akkuma isin muudii narra qabattutti muudii itti qabadhe.